العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. فقاتل في سبيل الله، qabsaa'i karaa Rabbii keessatti jedhaan Rabbi نبي إساء نبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاء في قوله فقاتل قيل هي متعلقة بقوله ومن يقاتل في سبيل الله، نمني كرا ربي كيستي قبساي فيقتل أو يغلب كأجيفمه كيوكا إنجفته فسوف نؤتيه أجرا عظيما، إساكننا من دا قدا جنان. فقاتل سبب سلولي جدان نبي إساتي في سبيل الله كرا ربي كيستي قبساي لولي جدان. وقيل متعلقة بقوله يوكا معنى كمي والبربادة وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله فقاتل، ما لرقت مالتو إسني جرا كرا ربي كيستي كان قبصوفني فقاتل قبساي جدان نبي إساتي. وقيل هي جواب شرط محذوف يدل عليه السياق، تقديره إذا كان الأمر ما ذكر من عدم طاعة المنافقين فقاتل. إيجا منافقني أججك وانا تجت سيف أتو ددا أتك أبساهي، أو إذا أفردوك وتركوك فقاتل. يو أدلي سباسا نمني سوالين أبساولي يو أبمي أدلي باتي أبساهي جدان رئتي أدتاتي نما ولين تاتي نصرمونك إرؤولنك وانين أولي رب خلق الراسي إيغا ميتا ويسر رانغون دنداني فقاتل في سبيل الله قبساي كرا ربي كيستي قبساي جدان نبي إذات لا تكلف إلا نفسك. اندر قمتو جدا أفمالي متاكي مالي نما برا اندر قمتو جدا، أي لا تكلف إلا نفسك ولا تلزم فعل غيرك ولا تلزم فعل غيرك بدينا من برا دلقين أتي تنقافة تمتو جدان أبان وفي اتقافة. وحرض المؤمنين مؤمن توتم ككاسي جدان جهادت أقبساني أبسط ككاسي جدان، أي حرضهم على القتال والجهاد، جهاد التي يقال هربت فلانا على كذا إذا أمرت به إبنوني كاسي وان كانت كاكاسي مؤمن توتا ككاسي جهاد الرد أكا إسان قبسايا. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، عسى جت ربي كنا كيست تحقيق كنت كخلقي كيست أمو رجاء كنت كجيلا كربي كيست أمو حقيق أواني سني قرطي آجتو كنت. عسى الله حقيق ربين أن يكف قبون إسا بأس الذين كفروا ركو سلطان يوكين أنغو توهنو ور كفره أمة أمن الراك أبون إسا قرطيدا، ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. ربين كن مؤمن توتا الرد كافرة كرا إسان كل اتين انجفتن قدو فيها يوجيها تقول كإنجفتو تهي إسلام أكجرون الدنيا كل انجفتون دندت. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا قرطي حقيقة ربين كنا قبون أنغو ور كفري إسلام الرا قبون إسا بكما أيو جهاتك موتماتك نانوتك كإنجفتو الليته أكا الدنيا الرجرون كل التنقيس ربين كنا سبحانه وتعالى. وأشد تنكيلا بأسا جتون تمييز الرتنا السبب، وأشد أما اللي ربين كنا ججب سبحانه وتعالى تنكيلا أي عقوبة كما كتاتي له نما كتأوف نما عذبوف ربين كنا ججب إن أخذه عليم شديد قبر ربي كنا ججب سبحانه وتعالى شديد العقاب كتاتي نساهما. من يشفع شفاعة حسنة. نمني من قدوم جاء من قدوم ما غاري وان خيري نملما كوالأبي كيان نساء جها جها لالي iddoo dhaabatee ilaalcha jara sallamaanii kawalitti dhiyeesse kawalii galche. Man yashfac shafaacatan xasana, namni manguddoome ka jaarsummaa dubbate jaarsummaa bareeda jedha waan gaarii irratti khayri irratti, yakun lahu nasiibun minhaa, intaa nama jaarsummaa dubbate kanaaf qoonni jaarsummaa inni dubbate kanarraa Rabbi waa isaa herreega thawaaba itti argataa. Waan Rabbi jaalatu waan gaarii nama wal dhabe lamaan, haadha manaatiif abbaa manaa haa ta'u, gosa gamaa gamanaa wal dhabde haa ta'u, gaaya maallaqaa yoo barbaachisee jaarsummaa san irratti maallaqa ufiituu ka baasu tahe, shari'aan Islaamaa zakaa keessaa isaa kenniti. Walghaarimiin jechuun isa nama jaarsummaan iddoo namaa lamaa dhaabatee yookaa gosa lamaan iddoo dhaabatee gosa lamaan san iddootti maallaqni badee yookaa gumaa wahii argamee gosti gumaan itti argame sun kaffaltii faa diddee wanni sun shubhaa faa ta'e, namni wahii ka dhagayama qabu iddoo jaraa seenee maallaqni narratti fe'adhaa isinummaan araaramaa hin fixeefi, nama akkanaa kanaa zakaan hin kennama, deemee gaafatu illee hin danda'a. Tacdiilu bayna isnayni sadaqatun jedha Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Iddoo nama lamaa ka wal dhabe ilaalchi isaanii gara gara ta'e yoo iddoo jara lamaanii laaltee fixxeef sadaqaadha jedhan. Sadaqaa akka sadaqaati kunillee namni maallaqa ofii kiisaa baasee kennatuutitti herreegamaa fi. ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها. نمني جارسما همت معصية الرد إدونا ما دابت akka jarri lamaan dhala walirraa nyaatan fa iddoo deemee haala mijjeesse, akka intalaa fi gurbaan zinaa walitti godhan fa maallaqa haa fudhatu, akkanaan iddoo jara lamaanii deemee fixeensa haa dha'u, iddoo jara lamaanii deemee macsiyaa walitti fide. Waman yashfac shafaacatan sayyi'a, namni jaarsome ka manguddummaa dhaabate iddoo nama lamaatitti shafaacatan sayyi'atan manguddummaa hamtuu ta macsiyaa, yakun lahu kiflun minhaa, intaa nama jaarsummaa macsiyaa dubbate kanalleefi kiflun macsiyaan jechu ay alwizru wal-ithmu macsiyatu tayaafii jedha, irraa qoodata innille maa isa iddoo jara lamaanii deemee akka jarri kun lamaan walii galanii badiin iddoo jaraatitti uumamu namni godhe isaan addaan hin baafne. Rabbiin keenya shafaacaallee kana kanan jenne nakiraa siyaaqa shaxxiititti dhuftu umuuma qabdi. Homa jaarsummaa jedhame khayrii iddoo nama lamaa gosa lamaanii homa dubbatame maraan shafaacaa jennaan. Akkasuma ammallee wayta macsiyaa keessallee addaan hin baafne kana kanan jenne, homa macsiyaa jedhame iddoo nama lamaa dhaabatee ka jara san lamaan walii galchee akka macsiyaa raawwatan namni godhe, yakun lahu kiflun minha, macsiyaa qaba, yaa innillee qooda keessaa qaba haga iddoo jara lamaanii dhaabatee walii galche ufii dalagate reema. وكان الله على كل شيء مقيتا، تيجر ربك إن سبحانه وتعالى صفة إسات الرا ومررتو مقتدرا دندها كان اللي كخيري يارسم اللي مع إسا ثوابك إنه إن كوان بدو إدونا ملمان آبتي ولي قلجي معسيا راوتشي سلي بدي إسا كنون دندا رب سبحانه وتعالى. مقيت ججو يوكا فالرحمن جدا الذي يعطي كل إنسان قوته كنما مراق اللب إسا كنو مقيت ججو كنا يقال قطه أقطه قوتا أقوته قوتا اللب ججو مقيت اسم الفاعل إسته اسم الفاعل أقاته أقطه أقيته إقاتة فأنا قائت ومقيت قلبا ججو وانو مكان مرا خرزقين إساء هرك جيرو. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، واني دجيك نكيس دين كرزقي وفيتي في سبباته اللي. Ka rizqii ufiitiif sababaan ta'ani raammoon, allaattiin, bineessi gara garaa ka sababaa takka malee jiraatullee qallabni isaa Rabbi gubbaa jira. Ana ati sababaa taana rizqii teenna waa sochoona. Itillee irra bulle irran oollu. Waa daddalayna gamaa gamana deemne. Sanillee sochiin keenna sababaa ta'e malee haqiiqaa kanu nyaachise Rabbii tokkicha subhaanahu wa ta'ala. Ka haga keenna sababaan taane raammoo fi kaanillee isuma qallabe subhaanahu wa ta'ala. Maallaqa barbaada iddoo tana lamaan jaarsota teenna tammaa tana. Mee jaruma gaafanna ka akkam jennaani maal silaaree jaarsummaa iddoo maallaqni barbaadamu hin jiru fiifuu gamaa gamana nama lamaan iddoo dubbatee waan jaarsaa waan gaaddisaa ka jedhan kana ani hin beeku, naan galle, hin beeku, waan an beeku miti, inni nama dhiba. Mee wayta biraa dubbatu wayya laalanii. وإذا حييتم yoo kabajamtanii jedha, بتحية kabaja wayiiti yoo kabajamtanii jedha, فحيوا isinillee kabaja, بأحسن منها irra gaarii waan namtichi isin kabajeesaniin kabaja, أو ردوها yookaa'uma inni isiniin kabaje san deebisaafi. Nama sitti dhufee kararratti "Assalaamu alaykum" siin jedhe, "وعليكم السلام ورحمة الله" jedhiin jedha. بأحسن tu akkas jedhe itti dabalteef ورحمة الله. Inni "Assalaamu alaykum" qofa siin jedhe. Nama "Assalaamu alaykum ورحمة الله" siin jedhe, "وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته" jetta. Nama fixee sadiinuu "Assalaamu alaykum ورحمة الله وبركاته" jedhe, uma inni jedheen san deebiftaaf kama sanii ol wanni biraan jiru. "وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته" jettaan, uma inni siin jedhe san sanii oli. وتحيته ومغفرته jedhanii waan akkana akkanaa kana hin jedhani, ragaan hin jiru. ومرضاته وتحياته ورضوانه waan akkanaa kana jedhanii jecha namaatitti katabamee kitaaba keessa illee ima jira, ufi ammoo ragaan hin jiru. Kanabii keenyarraa nu gahe sadiin kana. Namtichatu rasuula bira taa'a dhufee "Assalaamu alaykum" jedhe, cashiruun jedha. Kabiraa dhufee ammallee "Assalaamu alaykum warahmatullaahi" jedhe, 20 jedhanii rasuula. Ka sadaffaa ammallee dhufee "Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu" jedhe, 30 jedha. Lakkoofsa waan nama rasuulli jedhan kun ka duraatiin cashiruun jedha, 10 jechu. "Assalaamu alaykum" jedhe, 10 argataa jechu. Kalamuu immoo "Assalaamu alaykum warahmatullaahi" jedhe, 20 jedhaniin, 20 jechu. Warahmatullaahi itti dabalee 20 sawaabni isaa jechu. Kun ka sadaffaa "وبركاته" jedhe, 30 jechuun isaanii 30 argataa. Assalaamu alaykumin 10, warahmatullaahin 20, wabarakaatuhun 30. Sanii ol hin dhufne. Rasuulli osoo jiraate silaa ومرضاته وتحياته jechaan jechoonni amma itti dabalamaa kun osoo jiraate 40 50n lakkoofsisan silaa. Rasuulli in lakkoofsifne. Maal gootaree nama "Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu" siin jedhe بأحسن منها ka inni naan jedhe ol deebisaaf jettee waan hin jirren fiddu, أو ردوها kama inni siin jedhe san deebisiif jecha jedhu kanatti fayyadamteeti "وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته" jetteetti dhiifte. Maali ee tahiyyaan maali ni nagaa ooltanii jettani, nagaa ooltanii jechuu barbaaddan kaa. Maali maali wal kabajan? Sun diyaafaadha bara, keessummummaa yookiin qira yookiin nuzuula waan akkasiiti. Kun amma ka itti jirru jechumaan jechu. Amma abbaan haniifaa faa hadiyyaa fa alleen jedhaniini. Hadiyyaa mitiin didan ammaa sitti salaamuma kana. Assalaamu alaykum siin jedhe, wa alaykum assalaam jettaan. السلام عليكم، السلام عليكم. Haa? السلام عليكم. Isima zaatuma isiisa immoo hadiisa ibsa gaa. Wa alaykum assalaam jechuun, wa alayka assalaam jechuun guyyatiin. فحيوا بأحسن منها أو ردوها. فحيوا جتش جدو كوني فعل أمر، أجج أجنج ربي رسول أمو وجوبك. نمني سلام نمت قرؤون سنة، سلام ديبسون أمو واجبا جدن. القرآن كان قبتن وإذا حييتم بتحية، يو كبجمتني كبج ويد، فحيوا بأحسن منها أو ردوها. كإسا جالو ديبفت، كأكا إني سقافة ديبفت، garuu deebisan waajiba jedhan. Ajaja ajajni rabbii rasuulaa dirqama kenna. Nama hedduun jiraattanii, nama baay'eerra yoo jiraattan dhuftan, nama tokkochatu nama 10 20 waliin deemu kana keessaa yoo ummata taa'u kanaan assalaamu alaykum jedhe, ummata kanarraa kufe kabajaan islaamaa. Ka taa'u sun illee namni 10 20 san keessaa tokkummaan wa alaykum assalaam yoo jedhe, kalaas kufe waajibni islaama. أو ردوها، الاقتصار على اللفظ الذي جاء به المبتدئ، جتش مقالتش درس جد سنرت قابت. فإذا قال السلام عليكم، قال المجيب وعليكم السلام. إن قسم سنجدك السلام عليكم ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله يبتين دل اندبل لفني وما نقوني وما تندبل. Yoo barbaadde immoo itti dabaladha, sawaaba guddifadha jette, ka inni jedhe san bira dabarsitaaf yoo inni waa lafa sii kenne. Yoo inni lafa siin kennin ammoo isa caalchifadha jettee, wanni jecha hadiisa da'iifa faa keessatti dhufu ooftuuf maaltu jirane? Nagaa bultee jedhe lamaan wanni waan sawaaba eega taate, alfaadni shari'aan sawaaba irratti lakkaa'e mucabbadaadha. Isimaan jedha nagaa bultee irratti sawaaba 10 barbaada. La, rasuulli maal jedhaniin gaafa kaani? Rabbi kabajaa kana caaloon ancim sabaahan jedheen itti dhufee isa qaallichi nagaa bultee jechuma kana. Rabbi jecha kana caalun nu kabaje jedhaniin. Assalaamu alaykum warahmatullahi nu kabaje jedhaniin. Ancim sabaaha jedheen inni itti dhufe. Ancim sabaahan jechuun nagaa bultee jechuu amma nu jennu kana. Yoo salaama inni gara jalaa deebisa. Maal jennaan? Alayka salaam jedhaniin kamaa waan inni jedhe san. Uma inni jedheen san jedhan. Assalaamu alaykum warahmatullahi. وعليكم السلام يعني. وعليكم السلام. ذميين يما كافرين ولين قبنيت نكون حربي مو ذمي. حربي jechuun kana maal lolu jechuudha. ذمي jechuun ammoo nama walii galanii waliin jiraatan. Fakkeenyaaf amma ajajaan keenya nu amma akka yaannutti warri majlisaa kun ajajaa keenya. Sheeyyajiin gubbaa sanii amma yoo ka jaraan walii galu ta'e, nullee lafa tanatti as dakanatti walii galleen bakka. Walii galtee qabnaan. Akkasuma ammallee doktorri kaardima tokkocha waliin darbuun kunuyyuu walii galuu kennaa jira. Guyyaa tokkocha baanee mootummaa keenya filataaf nama dinuu taate diddee korojotti waraqaa guurraa. Yoo inni salaama nama gaafate hin deebisan, harbiyyeedha malee akkasiisu tammaa kan. Garuu gondariin tun harbiyyima. Inna Allaha kaana calaa kulli shay'in hasiibaa. Bakka rabbi malee, akka rabbi malee maa isitti man hojjettu. Akka rabbiif bakka rabbi malee gondariin kaman hojjettu bara. إن الله كان على كل شيء حسيبا. ربين كن سبحانه وتعالى تهجر وامررتو هرقا، يحاسبكم على كل شيء، وامررتو اسم الرق. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. وأن قبضتني فأول قبضتني اللي أن اسم الرق جدي مرين بك رب سبحانه وتعالى. وأن نحاسب وأن نقلبتك أبني kanu ol fuunee dubbanne kana bira caalaa rabbitti biratti hin beekamu. Waan nu qalbitti yaannu rabbi nurraa beeka, san herrega subhaanahu wa ta'ala. وقيل كافيا يمكن حسيبا ججون كافيا غيا كقولهم أحسبني كذا أي كفاني ومنه حسبك الله غيان كان كي ربي غجين سن أجرا ديمي يوكان الله لا إله إلا هو الله لا إله حقان غبرمان انجرو وان أرغمي كيست أرألي برولي dhugaan ka gabbarame hin jiru ka dharaan gabbarame dachii tana guute illaa hu isa tokkocha malee subhaanahu wa ta'ala damiir amma wanni damiirri kun allahi kanaa deeme inni immoo maqaa rabbii wayii ta'ee wanni isaan dhikrii godhan hin jiru yaahuu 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 jettee argitan na gubbatti miidiyaa kana gubbaratti waan suufiyaan kaleedhan gad dabartu argitanii waan qalbii namaatti ittiin sawwaramne jaarsi bututaan uf urgufee akkas godhate yaahuu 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 jedhee urgufata maqaa rabbiitii miti huu jechuun kun damiira maqaa rabbiitii irraa waa takkaan qabu allahu allahin maqammaan allahi rukunuu bara gabbaramaa jechuudha laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru waan argame keessatti illaahu isa male ليجمعنكم والله ولدت إسنكب ربي لا من توني ككبك تنجر جتشو أركسيفتي نوني نمو نوني توكيدة دبي جبيسي والله ليجمعنكم ربي والله إسنت إسن ولدتك أباه جواب قسم محذوف أي والله ليجمعنكم الله بالحشر ولدت إسنكب جير ربي أو إذا محشرتي إلى يوم القيامة إلى حساب يوم القيامة على هذا المضاف الرقا قيا قياما دلقات سوان إسن دلائتا الرت إسن الرقو سنت والله ربي ولدت إسن قبو ديما وقيل إلى بمعنى في وكن في يوم القيامة قيا قياما كيست ولدت إسن قبو جيرا قبري نمو غرغر الدنيا تنت اللي أكنو دلائنو في أكنو جر اللي غرغر guyyaan inni walitti nuraree awwala aakirri walitti qabamu yoomire guyyaa qiyaamaati waqiila innahaa zaa'idatun gariin ammoo ilaan tun zaa'idaadha jedheeti layajmacannakum yawma alqiyaama walitti isin qaba awwala aakhira guyyaa qiyaamaa wa yawmu alqiyaamati yawmu alqiyaami min alqubuur guyyaa namni marru awwaala isaatirra ka'annahum jaraadun muntashir akka qaayidaa awwaannisa boolla keessaa yaa'eetitti namuu ol ka'ee waliin gaafanne ka ima fiigu karaa dirree mahshar guyyaa sanitti walitti qaba rabbi subhaanahu wa ta'ala laa rayba fiih guyyaan sun shakkii wayituu hin qabu jedha dhufaatiin guyyaa sanii shakkiin takka hin jiru hin shakkin aa jedha allahu akbar aw fil jam'i yookiin walitti qabamni guyyaa sanii walitti qabama shakkii wayituu hin qabne jedha bara haqa aqlimmaan namaatu hin kenniti bar guyyaan qiyaamaa dhufu akkuma aqlii namaa sammuma namaa tanattu yoo yaadne ka kitaabni rabbii qur'aanni rabbii himu dhiisi aqlimmaan namaatu guyyaan qiyaamaa kun dhufuu hin kenniti bara maaliif kenniti duniyaa tanarratti namni namuma lama tokko namuma waa miidhu lammaffaan nama miidhamu Arra duniyaa tanarratti miidhamaan kun booyee akkuma booyuun du'a yookaan miidhaan ka ajjeefamu fa'a jira. Jiraatee duniyaa tanarratti yoo irraan kafalatin yoo yookaan manni murtii mootummaan miidhamaa kana nama miidhe kanarraa hin kafaliniif mee adlimmaanuu eessa jira ree guyyaa wayii ka miidhamaan kun miidhaa kanarraa harka deeffatu yoo hin jiraatin ka miidhe sun irraa bareedan ta'uu isa irra bareeda ta'a duniyaa tanatti illee dhiiga isaa dhangalaasa yookiin duniyaa isaa fudhate miidhaa wayii isa irraan ga'e osoo hin miidhamne osoo inni irraan kafalanne asirraa du'e guyyaa wayii ka walitti qabamanii jarri kun lamaa walirraa kafalatan yoo hin jiraatin bilaashuman ta'uure aqliin teennaan kennitu amma waan kana. ومن أصدق من الله حديثا استفهام استفهام إنكارات معنى نفي قبا نمني تقل إنجيرو جدا ومن أصدق إنه نمني إر أقاد من الله رب الر حديثا كما أدعو. Mee oduma eenyuttu irra dhugaadha jedha rabbi irra namnummaan dhugaa dubbatu eenyuma jira maaltu jira subhaanahu wa ta'ala hin jiru. Kanaafuu istifhaam inkaara laa ahada asdaqu min Allaahi ahdiitha namni tokkollee hin jiru ka rabbii kennarra haasawa waan jira akka isiin jirtu bifa isiin uumamtetti lafa kaa'uu danda'u subhaanahu wa ta'ala. Nu waan reefu tana haasofne irra deebi'uu hin dandeenyu. Osoo waraabanii waan reefu san irra deebi'ime akkasitti irra deebita namaan jedhani namni danda'ee irra deebi'uu hin jira tamuufii haasa'e tamuufii jedhe tan hin danda'u. Rabbiin kenna ammoo waan namni kunnoo haga duniyaan tun hin uumamin dura osoo waa haasawanii har'a himuu danda'a subhaanahu wa ta'ala. Beeka. Hidhaani namticha hidhuu immoo maal kan hidhamaniif kana maal fidaafin maal godhaa? Keessa miidhee hidhame silaaree yoo duniyaa sirraa fudhate duniyaa teessan sii deebisu yoo si madeesse atillee madeessu yoo si ajjeese waliyyoonni kee namni sirraa hafi namni sitti aanu nama kana ajjeesu yookaan gumaa fudhatu yookaan yoo fedhan dhiisuu fi kanaa wanni kun dhuma malee hidhaan amma mootummaan godhu kun eega inni hidhaa galeeyyuu yoo ka duniyaa taatu taate maal jedhanii walitti deebi'an si? Seera inni hidhaan gaafa dura wal argamu zamana Mucaawiyaa manni hidhaa kun tolfame turaadha bara har'aamiti. Ufii ammoo ree hidhaan kun qallabuma wayitaati nama ajjeesifaa ol galchuun kun. Amma kun milla dinaa islaama irratti murtii islaama irratti osoo hin ta'in seera jedhee tumaati. Suni seera maa almaaniyyotaati ka. Yoo ammoo shartii islaama irratti manni hidhaa seenuu. Maal inni wanni inni seenuun manni hidhaa kun wanni isa seensisaa kun maal? Fakkeenyaaf akkuma jedhamu sana yookiin isa tollomu yookiin nama ajjeesu. Haga irraa kafalanii achitti hidhuuga. Yookiin ta'ziira fa'aa fi bara wanni akkanaa amma hidhaan manni hidhaa kun aslii kaayamuuf ta'ziira. Ta'ziira jechuun waan shari'aan haddii ittiin godhin tokko. Waan shari'aan haddii ittiin godhin. Min azzara fakkeenyaaf mana wayita mara jamaa'aan dhufne shari'aan waan kana godhaan jenna. Imaamni ilaalee nama takbiiran hiramaa wayita mara jalaa tartu. Nama yookaan salaata jamaa'aa kana wayita mara irratti hin argamne barbaadu uleen garaffiin qaxxa'a. Barbaadu 10 ol dabarsuu hin danda'u garuu ulee 10 ol dha'uu hin danda'u. Haddii rabbii keessatti yoo ta'e malee 10 ol hin dabarsan. 10 gadi tumuu hin danda'u. Barbaadu immoo qabeenyan isa qaxxaa birrii kanaa jedhee. Barbaadu immoo mana hidhaa seensisee ji'a haganaatiif guyyaa akkanaatiif waan kana balleessiteef wanni ati balleessite kun haddiin shari'aa islaamaa keessatti waan ittiin kaayaminiif jedhee ilaalcha ofiitiin abbaan murtii yookiin bulchaan irra kaaya. Bifa kanaan argama malee nama ajjeese loofanii qallabuun kun illee seeruma warri lixaa kaaya. Murtii ma kennamee waa kilaafuu murtii itti kennamee hidhamaa hima. Fakkeenyaaf shari'aa islaamaa keessatti nama ajjeesuudhaan. Yoo awliyaanii dhiisan malee. Murtii akkasitti. Haga murtiin kun itti kennamu hoo? Haga murtiin itti kennamu yoo shakkameen kaayatan kama ol kaayatan hagasi. Ol kaayatanii ol kaayatan jedhama malee hidhaa miti gaa. Ol kaayatanii waa murtiin itti kenname de. Nu jalaa dheessa nu jalaa bayaa nu qabaa nu hidhaa jedha warra jedha. Achi tursiifatanii guyyaa murtii abbaan murtii du'a san itti murteesse ragaan itti qulqullaa'e baafamee godhama. Yoo manni sun hin jiraatin hoo? Yoo manni sun hin jiraatin hoo? Manni dhaamu maal dhaba malee maal hin qabaa mootummaan islaamaa illee hin qabaa bara. Kunoo zamana inni irraa jalqabu hin argitan. Zamana rasuulaatu iyyuu rasuulluu gaafa banii Qureyzaati moo banii Nadeeri nama 700 fixan mana wahiititti ol naqanii achirraa suuta suutan baasanii ajjeesanii. Manatti naqanii achirraa fixan. Banii Nadeeri. فما لكم في المنافقين فئتين. الاستفهام في قوله فما لكم للإنكار وان مل أي شيء كائن لكم ما لرقتني سمالت إسني سبت في المنافقين واي منافق توتا كان كيست فئتين غري لما كتاتا مال تاتن إسن غريتكم ما مرن ما لما تاتن إسن إسلام نمان واي منافق توتا كان كيست غري لما ما تاتني. حاصله الإنكار على المخاطبين أن يكون لهم شيء يوجب اختلافهم في شأن المنافقين. ولن أبنا وأي منافقا كيست ولن أبنا تقطع. وقد اختلف النحويون في انتساب فئتين على الحال على قري لمتاتني ما لك قائما. وقال الكوفيون انتساب ولا أنه خبر لكان وهي مضمرة والتقدير. فما لكم في المنافقين كنتم فئتين. ما لرغت مالتو إسيني سبتي واي منافقا كان كيست قري كلام لما كتاتني قري لما ما تاتن. والله أركزهم والله مردهم إلى الكفر. ربي أمة منافقا كان أفدوب دي بسيجر كرا كفر إيتت يودرا مقا شهادا قبطا ظاهر إسلام تامل قلب كافرامي دي بيانك بما كسبوا سببا وجيء في تن كفر دي بيانية. أركسهم أي ردهم إلى الكفر ونكسهم هربيساني دوبا أفدوبا غرغلني. فالركس والنكس قلب الشيء على رأسه متى ميلان دول ركسي يجرى كسب بما كسبوا أي أركسهم بسبب كسبهم. وأن ربي أفدوب إسان دي بسيف سبب كفر إسانتي فيه وهو لحوقهم بدار الكفر بيا كافرة قلت سنيف ما سبب واي جرا كيست لمتاتني جرا. أخرج البخاري ومسلم وغيرهما من حديث زيد بن ثابت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى أحد. رسول لقاف وقا صدفا أحد اتبايان جدا. فرجع ناس خرجوا معه رسول بوليد برادي بأني أمني وهي كما رسول ولين بيان ويتغنم بيان قلقل جمعة ديمني نمكم تكون نمني 300 ويتورانا ور مكة والأرض أفدوب ديمي meeqatti deebi'an nama 700 deebi'e islaam. Maaliif san dalaga wanni isaan akkas dalaganiif maal? Osoo awwala madiinatti hafanii rakkoon qabu. Ummata kaafiraatii hamilee ta'anii ummata islaamaa immoo hamilee qaban. Eega waraanni lamaa wal arge sunillee lakkoofsa kanaa laalee kunillee lakkoofsa kanaa laalee wal abdate tokko sadaffaa waraanaa irraa fottoqe islaama irraa uf duuba deebi'e. Islaamni jarri biraa deebite kun hamileen jaraa hin caba. Magani yoo duraa nama meeqa amma meeqatti deebine jedha abbaa fedhe yoo ta'e qalbiin hirrifata. Ummanni gamaa as laalu sun immoo hamileen jaraa hin tolu. Tokko sadaffaa waraanaa irraa cite ka hafellee ammaa irraa cita ta hafte qaccee kunnaa jettee uf abdatti jarri gama akkas dalagde munaafiqni gaafasa. فكان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيهم فرقتين. صحابة الرسول غري لما تاتي دوبا واي جرى كنا جيزت فرقة تقول نقتلهم غرين تك أمتك نغاف مدينة قلن في النجد وفرقة تقول لا إن في النجد طول من في النجد. فأنزل الله تعالى فما لكم في المنافقين فئتين مال تنجرنا مال رغتن واي منافقا جيزت مال متى تنجر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنها طيبة بر مدينة طيبة لا جان طيبة يتم بريد وإنها تنفي الخبث كما تنفي النار خبث الفضة بر طيبة نفر أريتي وفر بافتي أن طوري دندي وفكيسا بافتي أكا إبدي دندي سبيلا ورقي وفر دربتي أن سنيف دربمتي كيسا باتي جركنا كيساتي غري لمتا الله لا صحابة الرسول مال قاعدة علم نماتي ميري ودراتو دي بما قبني قاعدة عبد الله بن أبي ويتما لولا مدينة ويا جمعة ويتمرية رسول يان إساني مدينة بان منما أسمى تري بل مدينة مرا إيقني وفي الرانوك جنمالي درت قدم بانو جان شبابني صحابة كأك حمزة فأمو مالنو قد أمّا مالف لافن مالف أسد أيني أسد في الراقة أوك جنامتي أكا إيراتي تدرت قباني والأوفنا جي عبد الله بن أبي اللي منافق أمّا وفي رؤيفته ما جري لكن درت بانو أسمى منا كيسة تني والأوخة إذا برا إني بيبرك في كيسة قبامي أسمى تني أسمى أوك جناجي ويتوراني والأرجع درانو يا دكين الديوان في تهاتاتو يعني في الرقة يا دكين الدكاتين وفي تفكين كان مرة زمان كم وقصوا ما بنا عبد الله بن أبي يوم مجرى. أتريدون أن تهدوا إن بربادني جدا قجلتو بربادني من أضل الله نما ربي جلس قجلتو بربادني جدا سبحانه وتعالى. وفي دليل على من أضله الله لا تنجع فيه هداية البشر. نما ربي كن قاف درا جلنا إسات مرتيسي حاجة فيتي وصحافويتي حاجة فيتي وصوفتهم تيوم تكبوا أمر. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. جئ رب نبي ذاتي نوي أتبرك جل منما كيستي أمون دن ديتو جرى قاف أبات آل بي رسول أكمل أدان أنا برك أبا بربادك أجيل جودن ديو هداية هداية لما هداية إرشاداتي في هداية توفيق آجل هداية إرشادة كدعوة نمتي قدو تندوغا تنأرج أني نمتي مو نمني مرون دندا توفيق أمو ربي توكو جمالي نمني بران دندا. ومن يضلل الله نما ربي سجلسه فلن تجد له سبيلا أتيسان أرقتو جنا كراك جلما سبيلا طريقا إلى الهداية كرا أغت بون كراك جلما تتي إني دكون أتي أرقو فين دندتو جنا ربي نجلسين. ودوا لو تكفرون كما كفروا. أمني منافقة يوكين أمني كافرة حوان ودوا حوان لو تكفرون وسو كفرتني حواني جدا لو تكفرون لو انتني مصدريات فعلين سر غرغر مفعول ودا كانت ودوا كفركم كافر ما كيسن حوان كفروا كيسن حوان كما كفروا كفري أكو في كفرت كفري أكو في كفرنيسن وسو إسن الله كفرتني حواني جدا فتكونون سواء وسو الكتاتاتني حواني كذبرا خبده أكما إساتي تصنم مرو بدي حوا كقديل الله أكما أكا إساتي تنم مرنو يقجيلو حوي دعوة نمت قد بوي وسوان تين إممان نكوكنا كون الله أكما إساتي تسو ولمان وما إني تيتان كنا في قوات لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء أي كفرا مثل كفر. فلا تتخذوا إن قدتنا منهم أمة منافقة كنران قدتنا يوكا أمة كافرة كنران قدتنا أولياء جالالين قدتنا نما قران اتي أمنتني يا دولي جيرتني والجالتني أفاني والفوتني ناتن إن قدتنا لو جرين ظاهرة تاتي. إن كان حالهم ما ذكر فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يؤمنوا يحققوا إيمانهم بالهجرة حق أمانني إيمان إساني هجران حق قندي جالتنا جل فإن تولوا عن ذلك يوجر إيمانا راددا فخذوهم أبا جل إن قدرتم عليهم بكا اتدن ديتنيهم لا اترقتني اتك أبا وقتلوهم أجيزا حيث ثقفتموهم إستو يو أرقتا عموما خلاص في الحل والحرم حلي كيست أرقتني حرم كيست أرقتني بك أرقتني أجيزا ولا تتخذوا إن قلتنا منهم جررا قلتنا وليا توالونه جالا قلتني قلتنا ولا نصيرا تنتصرون به تمسا اتن تمسا اللي إن قلتنا جرى كيسن غرغارني دينك يزون سوالي لولني أبسن إن قلتنا إلا الذين يصلون. ها؟ إيه منافق الرجل bakka biraallee jiran kama ee maal munaafiqni bakka irraa dhabamu qaba wanni bakki itti argame islaamni baay'atiif bakka sanitti argame malee bakka biraallee ma jirama godaanuun isaamu yoo imaanni qulqullaa yoo iddoo gadhiisamii duraanu yoo rakkoo wayii qabaatee islaama keessaa miidhaa wayii dalaguuf dhufe malee yoo hin amanini oddoo itti dhalate irraa maal jedhee gadhiisa yoo gaduun dhiisu yoo imaanni qulqullaa hin duraanuma. Hin ta'u maal rasuullu kaafira waliin bitatee gurgurataa. Akkasuma warruullee qochisiisaa mikeeybaniin fa kuni wajji jireenni waliin dalagatuuni jaalalaa miti. Namni jaalatee waliin waan dalagatu walitti hirkata. Kufrii fi munaafiqii moo akkamitti addaan baasuu dandeenya? Kufriin nama zaahira wa baaxinan kafan. Munaafiqni kun ammoo namuma as keessa taa'ee asuma ala yaada. Kan akkamitti baqatuu dandeenya? Kaafira baqatuu dandeenya? Kufrii. Kan akka itti baqatan hin beekamu. Yooma nama irra waa argamarree qaayidaa arrabni namaa kun cilfa. Cilfaa waan distii keessa isa ol darba. Arrabni kunillee waan garaan kun yaadu akka tokko isa ol darba. Wayituma rakkoo wayii argamte cilfaa ofiitii waa ol darba innillee akkasii ta'e. Dokkee fi maxii foonii fi kaan illee cilfama kanaan distii keessaa fuudhanii nama gubaa harkaan hin seenani. Inni illee ammoo cilfama ofii kanaanii wayita rakkoo wayii uumamte waa darbata. Silaafuu inni illee waan san darbatu illee nu amma munaafiqa jennee namatti illee murteessuu illee hin dandeenyu. إخراج الناس من السنة عظيم للإمام أحمد. ilma namaa shari'aa keessaa nama baasuu waan guddaa waan ulfaataa. Namni tokko nama tokkoon kaafira yoo jedhe yoo namni sun kufrii san hin qabaatin illaa baa'a alayhi isarratti deebi'aa jira kufriin sun subhaanallah. Munaafiqummaan san caalaadha ka waan badduu dhamimaa namatti ulfaata. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق. Warroota maxxanan yoo ta'e malee karaa tuuta iddoo keessaniif iddoo jaraatitti waliigaltee wahii jiraatte. Fakhuduuhum waqtuluuhum jara qabaa ajjeesa illa alladhiina yasiluunahum warra maxxane yoo taate malee jara hoo hin ajjeesina. Ila eenyutti maxxanan? Ilaa qawmin baynakum wa baynahum miisaaq. Tuuta iddoo teessaniif iddoo jaraatitti walii kakattan ollummaan walii qubattanii walin dhooynu walin lollu jettanii walii kakattanii ummata akkanaa kanatti nama maxxane yoo ta'e malee. Falaa taqtuluuhum limaa baynahum wa bayna man baynakum wa baynahum ahdu wa miithaaq. Waan inni gandaa iddoo keessanii fi iddoo jaraatitti walii galteen jirtutti maxxaneefi isan tuqina. فإن العهد يشملهم أمتا كنا كنا عهدين كيس سينا قايدا عهدين كن غندتو نما ديرا dubartii ta'e ganda tokko dhaqee ganduma duraan harbiyyi'i walii galaniini harka isin fuudhee islaamni isin hin tuquu yoo ka jedhaniin ta'e islaamni addunyaatti tana jiru kulliin tuquu hin danda'u. Haguma namni sun tokkochi sun jedhe sani yoo silaa imaamni biyyaa ka walii galtee uumu taate famin baabina ulaaree sun maali beekamaadhayyuumi yoo taraan namaa namni aangoon qabne jiraatamman biyyaa harka nama fuudhuu danda'e. Imaamni biyyaa immoo harka nama fuudhuun beekamaa dhagaasa. Illa alladhiina yasiluuna warroota maxxanan yoo taate malee aslii maal keessatti aayanni buutee asii wal fixaa jira. Illa alladhiina yasiluuna ilaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ummata maxxane yoo taate malee jaran tuqinaa. Ummata iddoo teessaniif iddoo jaraatitti ahdiin jirtutti nama maxxane malee. Aw jaa'uukum yookiin ummata isinitti dhufe yoo taate malee hasirat suduuruhum dhiphattee qomti isaanii dhiphattee nama isinitti dhufe yoo taate malee. عطف على قوله يصلون داخل في حكم الاستثناء إلا الذين يصلون والذين جاءوكم أمة أهدي إسن ولين قبوتي متأني إسنتي متأني yoo ta'e malee ammallee nama isinitti dhufe yoo ta'e malee hasirat suduuruhum haala dhiphattee jirtuun qomti isaanii anil qitaali lolaa isinin lolurra fa'amsikuu an nama sanillee lolinaan silaa nama maal irratti nafsee tiyyallee yoo ka du'u taate du'e yookiin dhiiga namaallee maal irratti dhangalaasa jedhee lola dhiise namni kun hin tuqin kanallee jedha wadayq walinqibaamu. Qaala alfarraa'u hasirat haalu min almudmar almarfuuc haala dhiphatteen jedha haala dhiphatteen qomti jara an yuqaatiluukum isinin lolurraa qomti jaraa dhiphatte maal jedheen nama kana ajjeesa an jedhe aw yuqaatiluu qawmahum yookiin ganduma isaa gosa isaa warra isaa lolurraa qomti isaa dhiphatte nama kanalleen tuqinaa jedha nama sin ajjeesu sin barbaadu dhiiga keessin soqu ufi adii wayii waliin hin qabdan silaa inni kaafiran harbi. Garee wayii yookiin nama tokkocha kanalleen ajjeesinii jedha. Ee hasidat suduruhum an qitaalikum alqitaali macakum liqawmihim isin waliilleen tuuta isaanillee lolu fadaaqat suduruhum an qitaali xaa'ifatayn islaamallee lolu qomtin dhiphatte ganda isaanillee lolu qomtin dhiphatte wakarihuu dhalik isin waliilleen asii achi deebi'ee ganda isaanii ka kafarelleen hin lolu maal dhiiga namaa dhangalaasa isinilleen ganda ufii waliin achi as gara galee isiniin hin lolu maa dhiiga namaa dhangalaasa hin tuqinaa kanallee jedha. Walaw sha'a Allahu rabbi osoo barbaade hin barbaanne malee lasallatahum calaykum silaa jara isinirratti moosise isin fixxe soo barbaade ibtilaa'an minhu lakum isin mokkoruuf واختبارا كقوله سبحانه ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم اسم مكراج إنه نمني أغاني سنكيسا جهادو في إنه نمني أبسو mee hoduma oduun teessa waan fakkaattu isin laallaa jedha akka sibiila ibiddarra fidanii laalanitti isin laallaa jedha. فإن اعتزلوكم yoo isinirraa fagaatanii ولم يتعرضوا لقتالكم لولا كيسني لبا قالوا أبا وألقوا إليكم السلام yoo karaa keessanitti ka darban ta'e nagaa isinii masakamanii harka kennanii meeshaa lolaa yoo darbanii فما جعل الله لكم عليهم سبيلا ربي كرا الدين أمتك أنا أجيب تنسنين قولن انتقين هجرك نما هركك نما إسنين رافقا خميشا ورانا دربي هرك إذا لما قل لا ألفونه فما جعل الله لكم عليهم سبيلا أمتك أنا كرا إسن الدين أجيب ترقا وهي نما كان كإدين بلستن أن سنين قولن فلا يحل لكم قتلهم جركنا أجيجا إن يمموا ولا أسرهم بوجون جرال إن يمموا ولا سلب أموالهم دنيا جرال فراتون إن يمموا استسلام جرم حركة كنو نمني حركة كن سير ورانا كيستي إن تقموا إن أجيبموا يجرى هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والله أعلم.